Yuqaal inna haadhihi dunyaa bahrun amiiqun, ni jedhama dunyaan tuni bahrii gad keessi ishiidha fagoo ta'edha. Qad ghariqa fiihaa naasun kasiir, namoonni hedduun dunyaa kana keessatti lixanii jiran, achi keessatti hafanii jiran. Faj'al fiihaa safiinataka taqwallaah, yeroo bahrii gad keessi ishii fagoo kanarra deemtu, dunyaa kanarra deemtu, faj'al safiinataka, markaba kan kee, doonii kee kan kee maal godhi? Taqwallaah, Rabbii, sodaa Rabbii kan kee kana sodaa Rabbiidhaan markaba godhi, suuta jedhiiti irra deemi. Watti dunyaa tanarra namni yeroo deemu jedhan ulamaanni akka nama karaa qoree keessa deemuu godhatu. Taqwaa jechaan akka nama yeroo karaa deemtu qoree, karaa qoree tokko yoo deemtu suuta jettee laallatteeti miila kan kee as keessee achi keessetu jettee deemta. Akka sanitti dunyaa tanarra deemi. Waja'al fiihaa bidaa'ataka saalihal a'maal, wanta markaba san keessatti baachiftu, wanta ba'aa markaba kan keessan keessatti meeshaalee adda addaa kaachuu san maal godhi? A'maala saalih, hojiiwwan gaggaarii kana taqwaa wajjiin fidadhuutini dunyaa tanarra deemi. Ciisa alayhi salaam gaafa tokko osoo karaarra deemuu jiru, idh nadara ila imra'atin, gara dubartii takka arga, alayha min ziinah kulliha, wanta adda addaa, boona adda addatu intalti san irra jira. Fayadhhab ilayha Isa alayhi salaam, yeroo Isa alayhi salaam gara ishii deeme, faqaalat ikhsha ta'awwad ilayka anni falastu bimra'atin ana dunya, ani dubartii miti, ani dunyaadha jetteen Isa alayhi salaam. Fayas'alu Isa alayhi salaam muta'ajjiban, Isaan haala ajaa'ibamee maal jedhaani? Hal laki zawjun jedhaan, yaa dunyaa tana si ati dhirsa qabdaahi jedhan, zawjii qabdaahi jedhee gaafate. Fataquulu dunyaa lii azwaajun kathiira, ee akkamitti hin qabne, anaaf azwaajii dhirsa hedduun qaba jetteen. Fayasalu Ciisa alayhi salaam hal kullun xallaqaki am kullun qatalti, si duuba hundinuu namni si fuudhe kun guutuun si hiikee jira moo hundumaa inni ajjeefte jedhee gaafate. Faqaalat dunyaa, dunyaan maal jette? Lakkii, nama anaaf dhirsa naa ta'e guutuu ajjeesen jira jette. Faqaala Ciisa hal ahzinti ala ahadin minhum, yeroo nama kana guutuu ajjeeftu nama tokkoofillee ni yaadde jeen, qalbiin tante cabdee jirti jedhee gaafate. Fataquulu haadhihi dunya hum yaxzunuuna alayya walaa ahzunu alayha, isaan yeroo na dhaban anaaf anarratti yaadda'anii hazan huznii keessa seenan. Hum yabkuuna alayya, isaan yeroo ana dhaban ni boo'an, laakin laa abkii walaa ahzanu alayhi, ani isaaniif hin boo'u, isaaniifis hin yaadda'u. Yaquulu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'taa biddunyaa yawma alqiyaamah, gaafa qiyaamadhaa dunyaan tuni khalqiin guutuu awwalli fi hamma aakhiraa jiru kun guutuun walitti qabamee haala jiruun dunyaan tun gara ummata kanaa dhufa. Tushafu ala alkhalaa'iq jedhan ergamoon Rabbii, dhufteeti dunyaan tun ummata kanaaf ni mul'ifamti alaa suwarin ajuuzin shamxaayin zarqaa, haala fokkiftuu ajooftuu taatiin, dadhabduu takka taatiin dhufteeti ummata kanaaf kan Rabbiin baasa jedhan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Fayuqaalu lahum ata'arifuuna haadhih, si wannattii tana ni beettini jedhanii gaafataman makhluuqni kun guutuun. Fayaquul la, ergamaa Rabbi maal jedhanii? Laa yakaadu ahadun yanzuru ilayha illa karihaha, namtichi tokkollee gara ishii danda'ee laalu yoo jibbe malee jedhan. Yeroo gaafataman lakkii kana hin beeknu jedhan. Khalqiin kun guutuun maal jedhamanii? Haadhihi allatii tafaakhartum, tun immaa ishittii isin isiif walitti tafaakhura taatanii, itti wal dorgommaa turtanii, watahaarabtum, ishii isiif jaalattanii wal ajjeessaa turtan, wal jibbaa turtan, ishii sanii ja'amaniiti. Fayu'maru bihaa ila annaar, gara ibidda akka aamtu ni ajajama jedhan ergama Rabbii. Fataquulu dunyaa yaa Rabbii ayna ashaabii wa ayna ahbaabii jette jedhan ergama Rabbii. Yeroo gara ibiddaa deemaa jedhan, gara ibiddatti ajajamte, yaa Rabbi eessa jiran jaalalleen kiyya, eessa jiran isaan na hordofan sun jettee gaafatti. Fayulhiquunahaa, ishii hordofaniiti gara kam seenanii? Gara jahannam seenan. Walaqad qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam almar'u ma'a man ahabba, namtichi tokko gaaf qiyaamadhaa wanta jaalate wajjin jira. Yoo dunyaa jaalatte dunyaa wajjin jirta, yoo nama yahudaa jaalatte jiraatte dunyaa isaa wajjin jirta, yoo ergama Rabbi jaalatte ergama Rabbi wajjin jirta, yoo nama saaliha ta'e tokko jaalatte isaa wajjin jirta. Kanaafuu ahibbati, dunyaa ilaalchi dunyaa keenya sirra ooqa gizee kanatti baay'ee yaachisaadha kan jedhu dabarsuu fi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota Urjii Tube, jirtuu? Jiraachuu keessan chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan, akkasumas viidiyoo yommuu lakkifnu hatattamaan ergaan akka isin bira gahuuf. Mallattoo bilbilaa san tuquu hin dagatinaa. Ee akkaas.